namni umriin isaa 18 25 akkasumallee sadarkaan barnoota isaa kutaa 10 haga yuunivarsiitii jiranii carraa dhaabbatni xiyyaara Itoophiyaa baas kanatti yookaan ammoo Itoophiyaan Airline baas kanatti akka fayyadamtan asumaan isaan beeksisuu barbaade jechuudha. Carraan kun tireenii jechuudha gosa leenjii garaagaraa torbaadha jechuudha. Kana dhaabbanni kun ofumaan ispoonsar godhuudhaan bilisaan yookaan natsaan isanii kennu achi booda deebisee dhaabbatichumaadha kan isaan qacaratu jechuudha. Kanumaafuu akkaataa namni isaan agarsiis kana fayyadamuudhaan waan kan laaltanii kan isaan madaa laaltanii akkaataa barumsa keessaniitiin akkasuma namni umriin isaanii 18-25 gidduu jirtan carraa kanaaf fayyadama dhaabbata guddaa idil addunyaa kan keessa hojjedha. Okay, duuba waan kana apply godhuudhaaf jalqaba website warra search goonaa jechuudha. Ethiopian Airline vacancy jechuudhaan barreessinee search goonaa jechuudha. Browser barbaanne keessatti nam fakkeenyaaf Chrome fayyadamee jira jechuudha. Akkuma suni kun akkuma isaan irratti asirratti argitan kan Ethiopian Airlines kan jedhu kun corporate Ethiopian Airlines kan jedhu kun tokkoffaarran dhufaa kan humtudha jechuudha. Achi akka kanatti international job opening fi asontaini kan local job opening jedh kan laallaa jechuudha. As jalatti yoo nu gabbuunu kan dhiisnee ka ET sponsor jedh laallaa jechuudha. Isaanis aircraft mechanic kun ET sponsor tokko train lammaffaa immoo power plant technician inni lammaffaa immoo avionics inni sadaffaa immoo airframe technician inni afuraffaa immoo cabin maintenance inni shanaffaa immoo structure fi jaffaan yookaan torbaas maintenance technician. Fakkeenyaaf kanum keessa ammoo ka apply godhu feetu fedhii at qabduu fi akkasumas ammoo ka qualification barnoota keetiitiin wal qabatu laaluudhaaf fi fakkeenyi tokko fudhadhee san agarsiisu trainee maintenance technician kan yoo tumdhe laallu jechuudha. Akkuma asii gadi kanan nuuf fidaadha jechuudha. Guyyaan itti apply gootu deemtee qaamaanii April 28 Agmee 2 jechuudha. Kanaafuu waan kana apply godhuudhaaf entrance kan kee qormaatiin tiransii kan kee mathematics physics fi english ni 50 gad akan taane 50 ol yoo taane apply godhuu dandeettaa. Yoo kan hin qabne ammoo nama level baratee jiraata ta'e namni level baratee diploma kan level 3 level 4 qabee jiraate gos barnoota as gadi tuqaman kanneen akka electronics mechanics aeronautical industrial engineering fi related field ta'e qabaachuu qabda jechuudha. Gannillee namoo kan 18 umrii haga 18-25 kan ta'edha. Meetirii dheerin namoo tokko jaadha jechuudha. Bakki itti apply godhuu dandeenyullee Adama Science Technology Addis Ababa ammoo online fi bakka armaan gadii kana jechuudha. Achi website seentanii ilaaluu dandeettu jechuudha. Linkillee ammoo description jalasanii isanoo ammoo kan inni gorsuun inni search gootanii argachuu dandeettanii jechuudha. Addis Ababa irratti online apply goonaadha jechuudha. Wanni nu ammoo gizaa achi deemne qabannee deemnuuni isaan armaan gadii kanaadha. During registration please attach original scan copy of all original document kan keetiitii fi copy isaallee supporting document jechuudha. Copy fi original illee qabattee deemtaadha jechuudha. Educational credential warra akka fakkeenyaa fi ministry card kan kee tokko ministry cardidha. Lammaffaan ammoo waraqaa dhalootaati ka gandira nama kennam sana. Sadaffaan ammoo certificate kutaa 10ffaa jechuudha. Maatirikii inni 12ffaa ammoo entrance kan kee qabattee deemtaa jechuudha. Yookaan ta'e ammoo diploma kan kee jechuudha. Level 4 time level 3 time diploma kan kee kamsi yoo certificate illee qabattee deemtaa. Degree qabattee illee BA yookaan BS degree kan kee tempo isa qabattee deemtaa jechuudha. Kanaan alatti ammoo qabelee ID yookiin ammoo ID kan kee qabelee yookaan ammoo digital ID yookiin national ID kan illee ta'e qabattee deemtaa jechuudha. Wanni tirfii tokko ammoo haati yeroo kamuu jedhu hin qabne passport size photo gurdii tokko qabattee deemtaadha jechuudha. Kan fakkaata kanneen isaan biraanillee akkuma isin irra agartan kana akkan tuttee maamman akka gaafata laaltee apply godhuu dandeettaa jechuudha. Kan akka fakkeenya isanii qabadhee yeroo ta'an ammoo bal'inaan tokkoon isaanii irratti viidiyoo qabadhee isanii dhiyaadhaani. Isan ammoo carraa kun isanii dabrini carraa kana fayyadama isanii jedha bulaan kiyya. Ciao nagaan naa tura.